Akkam jirtu uummata Oromoo bakka jirtan hundumaatti nagaan koo nagaan Waaqayyoo fi nagaan Oromummaa isin haa qaqqabu. Ani Waaqee Ji'oon jedhama. Haala amma biyya keenya Oromiyaa keessatti tahaa jiru ilaalchisee akka teolojiyaanii Oromoo tokkootti akka nama bilisummaa dhala namaa hundumaatti amanutti keessumatti immoo akka nama bilisummaa uummata Oromoo fi nagaa biyya Oromiyaa jedhamu tokkootti dhaamsan qabu akkaataa armaan gadiitti dabarfachuu barbaada. Kabajaan akkana dhaggeeffattan isin kadhadha. Dhaamsa kootituu hin darbin galateeffachuu kanan barbaadu sabaa himaa Oromoo bifa adda addaatiin socho'anii haala amma Oromiyaa keessa jiru faana buutanii yeroodhaa yerootti ergaa ho'aa waan uummata keenya irratti tahaa jiru qubanuu qabsiisaa jirtanii baay'ee galatoomaa kabajamaa umurii nuuf dheeradha. Nagaatti nuuf jiraadha. Waaqayyo isin haa eebbisu jechuun barbaada. Itti aansuudhaan namootni haala amma biyya keessa jiruun walqabatee mootummaan wayyaanee mootummaan abbaa irree amma biyya keenya Oromiyaa jedhamtu kana kunuunfatee bulchaa jiru kun ijoollee keessan, obboleessa keessan, obboleettii keessan, fira keessan, sanyii keessan lammii Oromoo kan inni ajjeesee gadda keessa kan jirtan gadda keessan hirmaachaa akkan jiru isin ibsuun barbaada. Waaqayyo illee akkasiin jajjabeessuuf kadhata kootii. Firoonni keessan of biraa dhabdan kun kan du'anii Waaqayyo bira dhaqan sababa ta'ee fi gaddi isiniif akka salphatu isinitti himuun barbaada. Iddoo isaanii kun immoo mataa isaaniitiif qophamitii, maatii isaaniitiif qophamitii, gosa gidduutti dhalatan qophaaf mitii, uummata Oromoo hundumaaf du'anii, uummata Oromoo qophaallee mitii, dhala namaa addunyaarra jiru haqa barbaadu, dhugaa barbaadu, birmaddummaa barbaadu hundaaf fakkeenya ta'anii kanaaf jajjabaadhaan isin jechuun barbaada. Yeroon ergaa kana dabarsaa jirutti mana yaalaa keessatti, mana keessan keessatti, bakkeettis gatamtanii qaami keessan cabee, dhiigni keessan dhangala'ee, lafeen keessan buruqee, muddama keessa, yaaddoo keessa, dhiphina sammuu fi dhiphina qaamaa keessa namoonni jirtan Waaqayyo isin gargaaru jabaadha. Madaan keessan kun hin fayyaa. Dhukkubni keessa kun nutti dhagahama. Uummatni Oromoo lubbuun isaa jiru immoo isa isinitti gati baastan kana, isa isinitti cabdan, itti buruxxan, itti dhiigdan kana isin cina hin dhaabbata. Waan isinitti miidhamtan kun gaaf tokko ija argachuudhaaf jira. Jabaadha isin jechuun barbaada. Itti aansuudhaan gara ergaa ani dabarfachuu barbaadutti yoon deemu ergaan dabarfadhu inni guddaan namoota Oromiyaa keessas tahu Oromiyaatiin ala maqaa uummata Oromootiin walitti jiruun geggeessitoota amantii kan taatan. Akkuma beennu amantiin kamiyyuu biyya lafaa kanarra jiraachuu kan danda'u afaan keessaa, aadaa keessaa, saba keessadha. Amantii nuti geggeessinu, amantii nuti babal'isu, guddisu barbaannu kamiyyuu uummata Oromoo keessatti afaan Oromoo hin jiru ta'e, aadaan Oromoo hin jiru ta'e, eenyummaan Oromoo hin jiru ta'e jiraachuu hin danda'u. Amantiin afaaniif, aadaaf, eenyummaa, ilaalcha saba tokkoo keessaan ergaa isaa dabarfata. Mootummaan abbaa irree mootummaa wayyaanee uummata Oromoo afaan isaa bal'eessuu, aadaa isaa bal'eessuu, eenyummaa isaa bal'eessuu, saba kana xinneessu, saba kana diigu, saba kana qabeenya isaa irraa buqqisee, irraa saamee, hamma reebe, amma hidhee, amma ajjeese, saba kana kadhattuu taasisee, ofiisaatii badhaadhuu, ofiisaatii jiraachuutti fuulleffatee sababa jiruuf dhala Oromoo, namoota nagaa, barattoota Oromoo, qonnaan bultoota Oromoo, ijoollee ola deeman, uummata nagaa akka seerri biyya sanaa isaaniif eeyyamutti rakkina qaban furmaata barbaachaaf mootummaa isaan bulchaa jiru kana yeroo gaafatan ajjeefamaa du'aa jiru jechuudha. Kanaaf namoonni amantii geggeessitanii yeroo akkasii kanatti namoonni bor waldaa isin harkaa fuudhanii geggeessan rasaasa mootummaa jala jiru, ulee mootummaa jala jiru, reebamaa jiru, du'aa jiru. Amantiin nuti bor uummata Oromoo gidduutti jiraachisuu barbaannu afaan amantiin sun ittiin guddatuuf jiraatu balleeffamaa jira. Eenyummaan saba sanaa gadi bu'aa jira, diigamaa jira. Sabni sun akka waan dhala namaa hin ta'initti mootummaa abbaa irreetiin yeroo inni du'u,
yeroon reebamu, yeroon ni cabu, yeroon ni saamamu, yeroo qabeenya isaarraa buqqa'ee kadhataa ta'u argaa jirra. Yeroo akkasii kana caalaa yeroo isin amantiin keessan uummata Oromootiif barbaachisaa ta'uusaa uummata Oromootti himtan hin jiru. Amantii kiristiyaanaa, amantii islaamaas, amantii waaqeffannaas namoonni gaggeessan. Dhuguma amantiin ani gaggeessu kun uummata Oromoof bu'aa buusa hin gargaara jettanii itti amantii yoo taatan, yeroo akkasii kanatti uummata Oromoo bira dhaabbachuun, uummata du'aa jiru bira dhaabbachuun, sagalee uummata kana dhageessisuun, uummata kana duukaa hiriirtanii haqa uummati kun qabu addunyaatti mul'isuun mootummaa abbaa irree sanaa tokkummaadhaan, haqaan, dhugaadhaan sagalee wal fakkaatu wal bira dhaabbattanii balaaleffachuun kara nageenyaa qabsoo kanatti fufuun ijoollee keessan kana eebbisuun gargaaruun kadhachuufiin barbaachisaa ta'uu isaan akkanaa hubattan barbaada. Inni kan biraan rakkina uummata Oromoo keessa jiru kana kadhachuu duwwaadhaan hiikna jettanii yaadina. Kadhannaan eeyyee barbaachisaadha. Akka amantiin kun amantiin kiristiyaanaa barsiisutti waan hamaa hundumaa dudduubayyuu seexanni akka jirudha. Akkas yeroo jennu garuu mootummaan kun uummata ajjeesaa sababa jiruu fi seexanuma jennee dhiisnee ol deemnee kadhachuu duwwaa hin dandeenyu. Wanti argaa jirru kun namoonni qabeenya humna isaanii malee gargaaramanii, hirree isaanii amanatanii, meeshaa isaanii amanatanii, qabeenya isaanii amanatanii, waraana isaanii amanatanii uummata nagaa ajjeesaa jiru. Wanni argaa jirru wanta sammuu ijoollee namaatiin walitti suphamee hojjetamaa jiru sababa ta'eef waan seexanni hojjetu kophaa miti. Kanaafi kadhannaatti daballee gadi baanee hojiidhaan argisiisuu gaafataa jechuudha. Uummata kanaa jibba'aa wajjin hiriiraa sagalee keessan dhageessisaa mootummaan kun mootummaa abbaa irreeti, mootummaa hatuudhaa, mootummaa dhala namaa ajjeesu, nama Waaqayyo akka bifa isaatti uume, nama Waaqayyo kabajaan uume, mootummaa salphisu, mootummaa ajjeesu, mootummaa dhala namaa qalu, mootummaa nama saamu, mootummaa gaa'ela namaa diigu, mootummaa ol adeema namaa ajjeesu, mootummaa fuuldura namaa bal'eessudha. Mootummaa akkasii kana kadhannaa qophaadhaan deebisna jettanii yaadinaa. Action isa jennu barbaachisa, tarkaanfii fudhachuu barbaachisa. Gadi baanee hojiidhaan argisiisuu nu gaafata. Kanaafi amantii uummatni Oromoo hordofu kamiyyuu kan gaggeessitan, luboonni waldaa kiristiyaanaa keessa jirtan, amantiin kiristiyaanaa uummata Oromoof barbaachisaadha jettanii amantu yoo taatan, boorillee amantiin kun uummata kana gidduu akka jiraatu hin feetu yoo taatan, Oromoon du'aa jiraa wajjin dhaabbadhaa. Mootummaa kana balaaleffadhaa. Mootummaan kun haqa hojjechaa hin jiru, abboommi Waaqayyoo eegaa hin jiru. Akka sagalee Waaqayyoo macaafa qulqulluu irraa arginutti sabni mootiif abboomamuu qaba. Mootiin sun immoo Waaqayyoof abboomamuu qaba. Sabni yeroo mootiin tokko Waaqayyoof hin abboomamne mootiidhaaf abboomamuudhaaf dirqama hin qabu. Kiristiyaanonni Oromoo Oromiyaa keessa jirtan, addunyaarra jirtan kana hubachuu qabdan. Waaqayyo akkasiin nama biyya bulchuuf abboomamtan kan inni barbaadu namni biyya bulchu sun yoo Waaqayyoon sodaate, haqa keessan yoo eege, qabeenya keessan yoo tikse, nagaa keessan yoo tikse, yoo qajeelfamaan isin bulche, yoo gaariitti isin geggeesse, walqixxee eeggannaa isinii godhe, tajaajila isinii godheedha. Mootummaan utuu isin ajjeesu, mootummaan utuu isin qalu, mootummaan utuu isin saamu, mootummaan ijoollee keessan utuu ajjeesu, dhaloota keessan sobaan mataa irratti banee utuu hiraarsu, utuu dararsu, utuu rakkisu, mootummaa kana Waaqatu nuuf kaa'e jettanii abboomamuufiin dogoggoraadha. Buluufiin dogoggoraadha. Kadhachuufiinis dogoggoraadha. Kadhachuun kan ta'u birmaddummaa saba keenyaaf, nagaa saba keenyaaf, tokkummaa saba keenyaaf, guddina saba keenyaaf, bilisummaa Oromiyaatiif ta'uu isaatu gaariidha. Kanaaf wal qabsiisee waan dubbachuu barbaadu akka amantii keessatti guddatu mootota biyya lafaatiif yeroo kadhatamu kadhannaan akkasii jira. Isa kana keessallee kara biraa mootummaan Itoophiyaa jira jechuudha. Akka ilaalcha kootiitti waldaan kiristiyaanaa mootummaa Itoophiyaa addaan baastee kadhata keessaa haqxee bal'eessu ture jira. Mootota addunyaatiif hin kadhannaa garuu mootummaa Itoophiyaatiif miti jennee kadhachuu turre jira jechuudha. Mootummaa kana hamileedhaan kuffisuun turre jira. Hamilee isaa deeggarsa nurraa argatu karaa hafuuraa itti hir'isuu turre jira. Deeggarsa hafuuraa karaa kamiyyuu bifa dhokatu mul'atuun mootummaa kanaaf kennuu hin qabnu uummata keenya du'aa jiru duukaa dhaabbachuu turre jira. Amantiin uummata Oromootiif barbaachisa hojjettan isinis uummata Oromootiif dhaabbachuun isin barbaachisaa kan hubachuun gaariidha. Amantiin kamiyyuu mana masgiidaa keessaa gadi bahuu qaba. Uummata Oromoo bira dhaquudhaa fi waldaa kiristiyaanaa keessaa gadi bahuu qaba. Amantii waaqeffataas caalaa bahuu qaba. Tokkummaa keessan barbaanna. Gaggeessitoonni amantii kiristiyaanaa
kan islaama ka waqeffata oromiyaa keessa oromiyaan ala walitti kottaa ummata kana eebbisa milkaa'attiin jedha duukaa hiriiraa sabi kun nagaadhaan haqa isaa barbaada waan ta'eef bira dhaabbadhaa kadhadhaa fiti haqa ummati kun qabu mootummaa abbaa irra kanatti himaa addunyaatti illee nuuf himaa kana dubbachuu barbaada inni kabiraan hajannu mootummaan Itoophiyaa kuni gaaffii keessan dhagahee dhaloota biyyatti du'aa jirtan kanaaf maaster pilaanii ittiin nu balleessu nu fixuu afaan keenya aadaa keenya eenyummaa keenya lafaraa balleessuudhaaf ka'e kana yoo inni yaada kana kaaseera jedhe inni itti aanu maal ta'a yaaduun gaarii oromoon akkanatti mul'atutti rakkinni oromiyaa keessa jiru furmaata argachuu kan inni danda'u yoo mootummaan abbaa irree gabroonfataan handhuura oromiyaa keessa finfinnee dhaabbatee jiru kun buqqa'e qophaa'a rakkinni oromoo bu'uuraan jijjiirama argachuu fayyuu kan danda'u dhukkubni gabrummaadhaan oromoo qabate kun fayyuu kan danda'u kaansariin akkasii kun fayyuu kan danda'u yoo irraa cite utuu hin ta'in bu'uuraani hunda isaatti yoo buqqa'e kunimmoo kan inni ta'u mootummaan biyya keenya keessatti ijaaramee qabeenya keenya bulchuu haqa keenya bal'eesse nu ajjeesu nu saamu nu gabroomsu mootummaan impaayera sanaa oromiyaa keessaa yoo buqqa'e qophaa'a oromoon kana yaadu qaba kanaaf barattoonni biyya keessaa kaatan abboonni biyya keessaa jirtan wal faana dhaabbadhaa wal duukaa hiriiraa waliif obsaa wal jaaladhaa wal dandahaa bakka hundumaatti quba wal qabaadhaa waan qabdan wal hiriiraa walii wajjin nyaadhaa madoo keessan gargaaraatti dhoksaa warra mootummaan ajjeesuu balleessuudhaaf barbaadu kanaaf mala dhahaa fi warri ala jirrus gargaaruu itti afuufnu waan qabnuun waan gochuu dandeenyu hundumaan hojii hariiroo hawaasummaa kan addunyaa adda addaa gidduutti hojjetamu karaa kamiyyuu uummata kana gargaaruu itti afuufnu hiriirri nagaa guyyaa tokkoof lama baane oromiyaa bilisa hin baafne itti fufuutu irra jira caalchisne qabeenya keenyaan beekumsa keenyaan itti fufuun irra jira hoduu himuu kan dandeessan hoduu himuu itti fufaa. Barreessuu kan dandeessan barreessuu itti fufaa qabeenya kennuu kan dandeessan qabeenya kennuu itti fufaa warri karaa nagaa oromiyaan bilisa baate jettan uummatni nagaadhaan bahee dhumaa jira waan ta'eef lakkii uummata nagaa barbaadu kana nu duraa hin fixin jiraatu mootummaa dura dhaabbadhaa warri uummatni oromoo shindoo waan ta'eef uummata oromoo humnaanan bilisa baate jettan oromoon kufaa jiraati bukkeetti argamaa waan dandeessan godhaa amma uummatni oromoo kan barbaadu karaa kamiyyuu birmaddummaa isaa barbaada. Nagaa isaa barbaada qabeenya isaa bulchuu barbaada biyya isaa bulchuu barbaada karaa kamiyyuu haa ta'u namni karaa kamiyyuu deemee haa dhufu oromiyaa bilisa baasuudha kan barbaadu yoo kana ta'e malee uummatni oromoo nagaa argachuu hin danda'u tasgabbaa'ee jiraachuu hin danda'u jabaadhaa waaqayyo nu wajjiniin jira waaqayyo saba gabroome gargaaraa saba rakkate gargaaraa saba dhiibame saba dhiitame gargaaraa waaqayyo warra isin gabroomsu warra isin ajjeesu warra isin diraarsu kan utuu hin ta'in. Isiniin gargaara waaqayyo yeroo hundumaa gama warra mirga dhabee gama warra dhiibame gama warra dhiitame gama warra haqa isaanii dhugaan isaanii baree jira kanaaf oromoo jabaadhaa saba kamiyyuu jaalladhaa walii keessan jaalladhaa mootummaan kun isin ajjeesaa kan inni jiru ati kiristiyaanaa ati islaamaa ati waaqeffataadha jedhee miti ati oromoodha jedhee ajjeesaa jira barattoonni dargaggoonni oromiyaa keessa jirtan oromummaadhaan du'aa jirtu abboonnis duukaa ka'aa shawwaan kan keenya. Booranni kan keenya harsiin kan keenya wallaggi kan keenya baaleen kan keenya oromiyaa keessa bakka hundumaatti dhaabbadhaa handhuura keenya diin harka jira sababa ta'eef finfinnee irraa hangu abbaayirree kan hama buqqistanitti sagalee tokkoon afuura tokkoon yaada tokkoon wal cina dhaabbadhaa wal jaalladhaa wajjin tahaa amantiin isin hin daangessin abboonni siyaasaa addaan isin hin qoodin abboonni amantii addaan isin hin qoodin mootummaa wayyaanis addaan isin hin qoodin akka oromootti wal cina dhaabbadhaa. Warri amantii gaggeessanis uummata kana akka oromootti wal duukaa hiriirsaa lallaba oromummaa cibsutti lallabaa kadhannaa oromummaa cibsu kadhadhaa barsiisa oromummaa cibsu barsiisaa barreeffama oromummaa cibsu barreessaa uummanni kun isa kana barbaada wal wajjin dhaabbachuutu irra jira jabaadhaa waaqayyo isiniitti wajjin jira dadhabbiin keessan kuftanii ka'uun keessan cabuun keessan hidhamuun keessan reebamuun keessan kun bilisummaa naa fidaa bilisummaa isinii fidaa. Oromiyaadhaaf bilisummaa fidaa seenaan isin galateeffatti jabaadhaa waan dhaggeeffataniif baay'ee galata.